هركفون أكم جرت دعوتو تكينيا كن كنتربانيت غوياتو إسنيف دياتو تيه فناد أكو ما بيكم يرو أمما بلنان كن حاسامات تجروفي يادو غدا كن نمتي تأجرو بيل إثيوبيا مودة تأجرود بيل بي يتي مودة چون كن جل قباتو باتو يو بيل أمما مودة تكن وانتي أدد تاسي زغرو ويتا موتمان أنغور رجر موتموت أفريكا ردر بي أكوان بي يتين ميسو ما في غدنا سفي سيسا غلمي ساجر توتي ويتا موتماتو الدنيا اللي أمن سيسا جرو كنت مودة چو ساتي هر اومت بیتی کفا اسوهندان موت موت ادنیاله وانتی آدش اجر بیتین مرسابیلا کمبراف سات لماجرتی اسجیرد جلکا برکم لماف کو اجارتی اومت میلیون کو اشنت بیلومل سودانجد کمبیلا فا یادش اجر یوتو ویت موت مان بیتین دیجیتی لمان گودت تجد میڈیا اوفین تواترتی دادتو جرین اومت بییا گرو گویاتی گره گویاتی گددوفی رکینا حماف سات لما دیما تجرا پروفیسر تفری مرگو بيا كندا يونيفرسيتي ووترلو بروفيسور ايكونومكسي يوكان ساينسي دينغديتي بروفيسور تفارين بيا كيسات ديغري ساني جلقبا اكاسومس بيا امريكا يونيفرسيتي تينيسيت امو ديغري ساني لمتا دربيس بي اتش دي ساني يونيفرسيتي ستيت كاليفورنيا تي تومران بروفيسور تفاري مارغو ديم غودينا بيا في ميسو مارتي وايلا كينيا كندا جرو تاسفاي ديرسا ولين حساني جرو بي ديجيتين لمان غودت تجدامي ادنيان غودينشه فارسا جرو كيست اومت مليون كودشن بيلون ماليف بييتوك ميسومته يوجنو دينغدين بييتوكو غودتيرا يوجدمو بييتوك غودتتت يوجن مالجچود بروفيسور تفارين بلينانو ايبسو هوندا درغرو قلقلين سغليف ايفا ماغافن تومسا اومن كندا تورونتو حواسی اورمو مگالا تورنتو فین نواشی جراتن مودے کودا سگل برکو مولا ماف کودشن وارے بودا ساتو کورا ایگلتنی سگنتا تم سا اوی مننیف کوپای رتکای ماتن کبا جانا فیرم تنی تو تیسون مونتس کازنو ہوتیل 3710 چیز ووڈ ڈرائیو نورد یور اونتاریو ودفنو دبلتاتي لكوف سبل بلا كننين كوريكن دي ستوى ياني چاكو نمودن دي سو سغنطا كان الرتستين دلان سياسافي دائركترين او ام ام وبو جوار محمد كان الرقمان تاون بي كاميرا ميديا ولبا اجاف قرر امت ارمو تاية تجاجل اولانا كن ناجرو او ام انين درنجا بي سودا حواسني ارمو مغالو تا حامل تاني في كيچنر اكا قودر رافو اتنا فيرم تاني تو كوبيلين مريفي بشننا أدداز كوبانيرو ماري كوتا أمتا كينيا سغليهن كمنيف سغليه كنتي أو إمنين تمسا كوريت إكرس أمتا أو إمن تورونتو كندا بيجيتو كو مسهومت جيچون دينك ديبيتو كو مدتي دقاقيچون ما جيچون مال فاتي جو موتامي جرا چوك أبا awake yaga biya guddati andu kan ada ke sejira nanu make tuana garu pal ko safi kabakinya ma jittu da grafike magana ke sa tuan laman kakafte concepti laman tokko kakafte guddina dinak deti fi guddina biya misoma biya guddina dinak de misoma hammata guddina biya mo wanta sana talud walis infakkatu ni tokko se tokko ratti hunda jitu ndanda ama gudini dinagde yonani hika afan kenya njetu yale se biyo tokko ke set wanti omisha tadara argam alalame wagara wagati amma min gudda chaajira isa jedu sana ilaala dawala ade maajira ega let's say avan kenya he kun was a challenge mechanism in general value of goods and services isa jedu sana chaala
فاليوم كوني وانو غودسيني وانو كبيفا شقطاتين دياتو تاي سيرفيسون مو تجاجل وانا كا ترانسبورتي وانا كا تليفونا كنا اكزاكتلي نمو وانت بوباي وجي كودي جي اي الراوا دنتاوي غليوي ارغتو جيتشانا كانوا فاليو سا فاليو نافان كينيا غتي تشولن دندامو ماليتي price sajab mot maliti knala ta iba mo walbo basi sadem no la ma sadi hu nu ataw tu agar ma ya ga okay contextually ya kasti hu bata tari tari value sajen no gati me chake sa okate jiro ya ta e pricing da film kenna ni fuka tan sana ka fi malivin kana dadda basu bar ba de beta amma fa kenya fi value kana ke sa quantity to double, productivity to double. Fakenya kote ulan toko barakana lamaham manara taafi yokin kamadi yokin bukollo kunta lamana argata argati hajin wagasati antimo percenti kudan chala argati yujen ne sana value si galera sana mulisa guddin dinagde kanin mulis ne mind ni value kana kesa price sa jannu sana gati sa pani tu jisa gabarra pagatam gatin wo gara wo gatte mafa kenya vi kuntali tafin to kulat sei barana kumat gurgurame royo tae wo ga sadu mo kuma ibala mat gurgurame royo tae wanta gabarra arga mukana isa omission kana ne mu wal rukut value sana si kan namti gati ne gam gati guddachu qofti guddina di nagde mulisu gati price change ni jan wechala kotsa kana amma real gdp growth kan ni guddina biyatin safa guddina biyatun tayin di mana go guddina di nagde kan tin safa inflation in sana kesa wani in kabu kode in kabu yuchu kodi dalam ekati manu the price yuchu kono ka unsa sana kesa chala lame isa gudda tu akani bito ko dina beshe gudda te rakani kanji kisi gami so mika sanuma gudda ni bi yagaru kanarat hunda guddina dina deva tunda yuchu nandanda ani nandanda ama garummo wanta kana ol wan bal ahmad fakenya fi why yuma na mahammamtu biya sana ke satti rakina yuma qaba yuma ni sin yuma ke sajira ke yuma ke sajira akatti safara mu hin qaba sunis bido ko guddatte timo un guddanni wanta jacci si su fatta ri to ko ichara okay la liga guddanni dinagde e yuma da bam si su danda yo ta e yu definitely da bam si ta jacci su dande mali bi ni calalamu ni o misham kuni arkana mota murasa garu danda nami baye mu mani baye jire ni sa hin boyo wara nar gatu tana inna man ni sada real gdp per capita sa ta wa kasmat guddat guddat ha juru kuni yumma biye sana ke sujuru mudisu indanda yumma wan tin sa fa ro kamna so san hamma tafakenya to kokan bi to guddatte guddanne kan jachisisu safara yummati no kan rajurti ya mu madala mu safara sanani mal rage se yurti kan toko kan kan na matu la mafa yummati kana fi kenya iko iye san ko chu gababa mati wan fede akabere
yeroo fedhetti bitatees ta'e haala biraatiin argachuu dhabu jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf waan waggaa digdamman darban kana keessa argaa turre keessaa wanti dhumtu daabboon waa fudhanne. Guuteera koonnaa hunda guuteera garuu bitatee nyaachuu hin danda'u. Iyyummaan kana fayyachuu danda'ama. Iyyummaan eegu walumaa galatti tuqaa gaarii kaaftee garuu waan adda addaatu jira sadarkaa adda addaatu jira. Waan extreme poverty, absolute poverty, poverty adda addaatu kan ittiin safaramantu jiru. Waan New World Baankii tokko baankii addunyaa yoo gargaaramne nami tokko guyyaa tokko keessatti fakkeenyaaf kaalorii hammamii yoo argate function gochuu danda'a. Gahaa argate jechaa sanarratti maxxana yookiin sanarratti hundaa kan hiyyummaan ittiin safaramu. So fakkeenyaaf doolaara tokkoo fi saantima 25 galiinsa guyyaatti isaa gadi yoo ta'e kun egaa PPP dha. Isaa gadi yoo ta'e namni tokko hiyyummaa keessa jira. Wanta jechisiisutu jira jechaadha. Doolaarri 2 siin jira. Doolaara 4 ni safaruu hin danda'amu. Egaa kun doolaarri tokko saantimii 25 maal gochuu danda'a nama tokkoof akka jireenya biyya sanaati? Doolaarri 2 maal gochuu fi danda'a? Doolaarri 4 maal gochuu fi danda'a? Isa jedhu ilaalameeti kuni akka waan jechuun hin danda'ama. Sort of arbitrary jechuun hin danda'ama garuu namoonni akka gaariitti qoratanii yoo namni tokko yoo kana argate jireenyi isaa fooyya'aadha jedhama. Kanaa gadimmoo yoo hin argata ta'e rakkataadha jedhama, hiyyeessa jedhama jedhameetu kan addaan fo'amu. Akkasigaa tokko kana. Inni kaan guddina biyyaa maaltu mul'isaa? Inni oomishtinni biyya tokko keessatti argamu kuni attamitti qoqqoodama nama namaati? Lammoota biyyattiitiif. Lammoota biyyattiitiif akkamitti qoqqoodama? The income distribution is a different challenge. Sun feeriidha moo? Feerii miti. Wanta jedhu safaruu hin dandeenya jechaadha. Madaalamii qabnu yeroo baay'eetti gargaaramnu fakkeenyaaf jiinii koopereeshan wanta jedhamu tokkotu jira. Sanaan biyyoota gaaraantii gochuu hin dandeessa. Meeshaaleen sun quubsaa ta'uu ifuu hin danda'a. Quubsaallee miti akka kootti. Meeshaalee kompilikeetid ta'anillee waan gochuun hin danda'ama, laaluun hin danda'ama. Garuu sanaan biyya tokko madaaluun hin danda'ama jechaadha. Wanti argame suni akkamitti qoqqoodama? Kun immoo egaa haala poolitikaa irratti hundaa'uu danda'a. Poolitikichis imaamanni poolitikaa jiru sun lammoota biyyatti hundumaa sirriitti tireet godhaadha tamoo hin godhuu dhagaa. Fakkeenyaaf carraa hojii fudhachuu biizinasuma kana faayyuu akka fedhan irratti bobba'anii jiraachuu yoo isaan keessatti loogiin jiraate kun immoo nammaata jechaadha. Exactly. Sirni siyaasaa biyya tokko wanti argame kun akkamitti akka qoodamu irratti baay'ee murteessaadha. So sanarratti hunda jechuu hin dandeessa. Tole egaa wantoonni. Jechuun amma guddina biyyaa faaktarii baay'eetu jira. Lamaan tokko qofan sii tuqe. Fakkeenyaaf sadarkaan barumsaa biyya sana keessatti. Maal fakkaata? Sadarkaa eegumsa fayyaa. Waan infiraastiraakcharii jedhan kana karaa irra deemanu. Mirgi dhala namaa hin kabajamu moo hin kabajamu? Korraapshiniin malaan maltummaan itti fakkaata waan keenyaan bitti. Malaan maltummaan kun hammami waaniinsa? What's the extent of it? Dubartoonnii fi sabiti xiqqaan mirgi isaanii hin kabajamu moo hin kabajamu?
walitti dhufeenyi mootummaadhaa fi namoota gidduu jiru maal fakkaata? Kana hunda hammata guddinni biyyaa jechaadha. Tole, egaa kun egaa akkuma ibsaatti gargaaramuudhaaf haala Itoophiyaa keessa jiru ilaaluudhaaf kan gargaaru wanta seensa keenya keessatti raanfadhe tokko. Akka rabuusaa ta'e yeroo jalqaba maree kanaa fi si gaafachuudhaaf bilbiluu hin jirtu turte. Tole. As deemtee mul'atti Itoophiyaa deemee dhufee naan jette. Keessa koo hin hubate moo kana yaade nan gammade moo maaliif ofii keetii dhugaa achitti argamte haala jiru ijaanis ilaalte gurraanis dhagaa turte dhuftee kan jirudha. Meeqaa achirraa kaanee dhuguma biyyi kun misoomaa turte dinagdeen biyyattii kanaa guddachaa ture guddachaa jira. Ilaame bakka lamatti kan qoodee sii deebisuu yaala. And by the way, dhaqanii achitti argamuuni maal dabala jetteetii sama fakkeenyaa fi dhuguma magaalaa keessaa mul'atu kanarratti hundaa'ee namuu biyyi kun Singaapooriin taateetti biyyi kun kunoo Finfinneen Paarisiin fakkaateetti namoonni jedhan hin jiru kun hiika hin qabu. Akka kootti wal guutummaatti illee yoo ta'udha. Baatee I don't think sana miti kan ilaalamu biyyi kun dinagdeen ishee guddateera moo hin guddanne. Walumaa galatti immoo biyyi kun guddatteetti moo isuma sala jenne misoomteetti guddatteetti isa jedhu kan deebisuudhaa fi Itoophiyaan biyya misoomtes guddattes miti. Kan na jechisiisu ragaalee adda addaa nan qaba. Tokko lamaan si waamuu nan danda'a yoo barbaachisaa ta'e. Akka waaniidhaaf nu gargaaruu fi biyyoota ollaatiif Itoophiyaan wal bira qabeessi ilaalu barbaada. Biyyoonni ollaa Itoophiyaa jiran egaa Sudaan, Keeniyaa, Jibuutii fi Eritiriyaadha miti. Soomaaliyaan silaa daataa as argachuu hin dandeenyu kana jechuu hin dandeenyu. Isa guddaa. Isa amma sila madaalanii kaasee per capita income afaan keenyaan hiikuudhaa fi galii nam tokko jechuun danda'a mata mataatti. Yoon raankii sii godhee Sudaan fakkeenyaaf kan nam tokko dolaara Ameerikaa waggaatti 1,900. Kan Keeniyaa 1,400. Latest figure kan isitti himaa jiru. Kan Jibuutii gara 1,000. Kan Eritiriyaa fi Itoophiyaa 550. Xalamaanii gadi. Walumaa naannoo tokko jibbeera. Kan ammoo gaa kuni dolaaruma Ameerikaatti. GDP biyya sanaa waanii Ameerikaatti rukutamee uummata biyya sana jiruun divaayidar ta'ee waan argannudha kun. Asuma irratti waan tokko akkasii fannoo gootuun barbaada. Maddi ragaalee akkasii kun yeroo baay'ee dhaabolee biyya hambaati. Kanneen akka IMF, World Bank warra biyyoota iyyeeyyii kana hin tuffatan ogeetii liqaatti kennanii fa'aa dhalataa nyaachuu irra deemu. Kanaaf yeroo baay'ee ragaa sobaa dhiyeessu warri kun shakkii hin qabu. Amma waan kana fudhatte amantee. Ilaali gaa. Amma ani saayinsii dinagdeen qoradhe. Wanti amma nuyi bakka statistiksii qabnu kuni World Bankiidhaan isa ta'u, ejensii adda addaatiin kan waanii ta'uun isa ta'u, dhuguma hamma tokko kan argamu biyyuma sana keessaa wanta mootummooleen kun jedhan irratti hundaa'anii kan isaan wanni godhan. Garuu immoo bifa akkaataa ittiin wanta kana gamaagaman hin qabu. So egaa nama hojii kana irratti bobba'ee hin beeku garuu akka nama ogeessa waanii tokkotti kan itti gargaaramus kanuma wanta biraa hin qabnu. Yeroo hedduummoo hin hojjetamu hin hojjetu dhuguma ta'e argamamuu hin argamu.
Eka laz, kanu makabna. Si galera, kanu makabna, gafi tetap makas tu kun nagala. Gafi namu tak terdati, kanu halau fani sih, jadi winka bukan laz di sini dasar. Garu kanu merat tu hundo, niyo ilal le, karena nama sih jadi cajuru kuni. Esama fakenya fi per capita income. Sehingga kerana mo PPP purchasing power parity one jadam, jadi ke mohon setimu, kuni mal jadchuda dolar itu ok, mal katim biasa, biasa nak biar jadu pakeset mal bitu danda, Sudan keset mal bitu danda, Amerika keset mal bitu danda, ini jadu sana. Standardized itu aja cara. Sana ni musafir me ilalamu kan Sudan garukum sedih bersedih bukan aja cara. Kan Kenya kumala maaf kita bersegar. Kan Djibouti garukumala maaf ibba torbati yang itu kan. Kan Eritrea kumutukuf, ibu lama kan Ethiopia garu kumutukuf ibu sedi ibu Afrika. Warung mana kita lama biota Sudan Kenya Djibouti nekanat ibu Ethiopia kan Eritrea kita lama satu untuk itu mula. Akasijecak kun malah cuka, hiki kana. Umur Ethiopia kan Eritrea cak ibnu alisi, orang Eritrea mesti kana sajuru. Umur Ethiopia Wanthan ini ada ibu, akses ini bishan kulkulu rakam, ibu musafir yadif kamu. Cara bernota. Cara bernota di film ni kamu, kamu masana limited time cara, okay? Kanada, kanak apa miti, indeks yang terdah tu jual, kan ama United Nations. Wagalgal ambal su Human Development Index kerana untuk jera faktor yang terdakana boleh tika betul unfit index itu kubahas ni ranking itu based on that index indexing kuna tentu jadi tak kisah kalau ada orang yang kita technically dah kanu wangkan nalla lah wagalgati kalau kisah sendiri aku beliau tu mana itu eni tu garis jera eni tu situ tidak lala University of Toronto, Galmai Economics itu ada. So, kanan yang mula lalu Kenyan saderkan si tipu toko bahagian tadi terlalu faham jadi. Oleh galah biyo tak adunya ke? Adunya ke saja cara. Biar tipu toko sedih tani terlalu nak fakar kan ini indexing kum bahu fi, behavi latest figure. Sudah tipu toko jahat ni jahat faham terganti. Djibouti ni ibadat kau terbata mufarad terganti. Ethiopia ni ibadat kau terbata misa dah farad terganti. Eritrea ni ibadat kau sedih tami lah mufarad terganti. Ibadat kau sedih tami terbata kisah ini cara. Selawai hijumah tu tu kumetor. Hijumah nak kata sabar musi wanto kau tu kujernih tu. Sananis wal berakab ni biyoti kanan Sudan, Ethiopia, Kenya, Djibouti, Davi, Eritrea, leke sahudera. Wal berakab ni lalu ni tanding. Esa nama hamam tu di bentah kesa dolar atau kof santim di demission absolute poverty pani kesa jira jernian mu ilalu. Absolute poverty naga iumah sahaja ka umah. Jerman ni cakna. Extreme poverty ni cakna. Umur ni Ethiopia harga berkisar 100 dolar, 100 dolar. Kan Kenya gara 40 dolar. Kan Sudan tidak. Kan Djibouti kurasa gali. Dolar alam ni mahu buat nilai le. Kan Ethiopia persenti 40 dolar. Kani Kenya jahatami toroba. Sana gadi nama arga tu eja. Kan Sudan afurtami afur, kan Djibouti afurtami tok. Karena dolar afuritimu yo olcene, umat Ethiopia nearly
hundum tu itu kan persen fee segala tami shani sana gadi argat iye kani Kenya segala tama kan Sudan sedet tami apuri kan Djibouti thorba tami segala ilaliga ani sakami nak kabi ku gudate tijadamu beku gudda charger tini gafi berada isati nanu garu bi tin kuni madala kaminu safar kaminu yo ilalamte thela jirti yo gudda tini bi yam somte ni gudda charger timo hinjur tu isajat udah ibisu davi ye gudda charger ti charger ti jachani ilamma Roba ye confusion itu umum untuk kena sebab tasa over pada. Level itu avi speed gar-gar basu dan daun nurajar akan menjadi ku taala. Kalau aku kena level ini di bishani fshan tama jenne sana miti. Di bishani fshan tama suni persenti ku dan ingu datu avi jechuun maa jechaadha shandamii shanda balaa jechaadha inni kuma lamaa garuu parsantii kudhaniin dabale jechaan dhibba lama dabalee jechaadha waliigalle isa qofatu hin ta'in yas guddachaa jirti jechuun hin danda'ama egaa ragaa ala jiru mulaallu waan tokko tokko statistiksii tokko tokko mulaallu jechaadha garuu kun nu dhubuu hin qabu beektaa Mari. Sains ini nak dekat hipotesis itu kau tujar. Convergence hypothesis jah. Apa yang kini tikun again nak kisah? Ya, ada masalah ni sih. Ya, ya di sana. Hipotesis ini kau baca dah betul. Biyoti sader kangku bisa nasani. Gad anak eh. Dafani guddatu wanta jirutu jira. Okay? American, the US, fankinya nasa. It's dinagdeen America trilioni kuratorba. Kan Ethiopia bilioni shantami wey. Miti? Kan Amerika sini persentila manusia gudde teh, fakoh dah kebetta. Jadi cun sana cahala gudde cun janda. Anyway, hipotesis ini kun kan aja dalam beyond ni sader kang gudde nasani garita e dahani gudde tujar. Malihin sebab apa iya kapa? Sebab ni gudde ani principally toko tujara wani kena case diminishing returns to capital. Humni sa biyota guddatan keessatti nono biyota guddanne keessatti gudda biyya akka Itoophiyaa keessatti yeessa keessatti humni sa laafaadha. Maal jechuudha kuni fakkeenyaaf tasfaayeen doolaara 100 ka'ee Ethiopia to invest gode returning ni ibato ko sanara argatu guddada dollara ibato ko pute Canada yokin America to invest gode returning sa wa yim murtada te ko malif beta ko to ko fa biya ke Ethiopia ke sa capital scarce mili ganin ju ko jini no jatande Kanafi dolar itu betul betul teh, orang Arab buat teh. Lepas kapital ni jual telah hujan ini nanti tak nanti. Return ni jadi harga tu, gudah dah. Sebab ini gudah angkan. Sebaliknya, biota gudah angkan yang kesat tiga ru. Return ni jadi dolar itu betul betul harga tu. Esok kau biji tu pakai sebab harga tu gari. Sebaliknya, toko sebab ini gudah angkan. Sebab wajah tu jelas kan, kerana seorang ini wanita ini berwajah sangat tinfakat tu. In fact, akar rajit tidak ada matu lebih tak.
development economics kan ni specialize gode science in dinagde kajala convergence itu jara african garu sub saharan african kana defy gode uga iro era after jadi university sama fago mi tim uga sedde dur pun jalkabe PhD kormata tedda mahali kun makan kan afrika kun mahal magraji de main rakonza science no di nagde kajala wari asia wari bodde tafano kuno data sani wani san sochin sani kan mumulisa kan afrika kun mali fije me baye batwani ta tur kan afrika kun mo kuno rihu as a science in the nagde predictable sana wajin akawal simachu تاجر هم تقول كذا. I don't know. سيدي سيدي. تاري وان كان حلو سنقول شيء ساتي بقول كم ده ده الرجع على نور أنغو تربوسي رومان وصورم صوفي وان أرجع دلوقتي ده وما لي وقوم بيجتي مسوم صوف بدي صورة تنجتو إفت وان جرو ولتربى تشونو كانوا ترانسبرنسي يعني صورين جرو مرجي دانج فمارا كون كنت لي صوبته ودندرو كاني بودي تمبيسي تشوكيتي كان بيوت يجي كركي ستي امام من لما كنا ما كان ني دافي بوا غسودي دي كونفرج اكزاكتلي اكزاكتلي كورمان ني غدي فام يا ددا وان ما كان مولسا سبب ماين سبب كوربشن ني سبب ماين انستيتيوشني غتابون اندندار سبب ماين سبب سيفل كونفليكت sababii dhaawaan makkasii mootummaa dha hojii walitti dhatama dhabamuu demokiraasiiti kana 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 fa'i ila gaaffii gaarii kaafte jechuunani yaada koo dhiifama naa godhe yaada koo isa biyyi kun amma guddachaa jirti isa jiru sana gaaffii deebii tokkon sii deebise miti kan in siin jedhe nan dhibuun siin jedhe maaliifi prediktionii ogummaa amaannoo saayinsii dinagdee kana jedha kan nuyi gaafachuu nurra jiru inni amma argamaa jiru kuni eenyututti bayyanamaa jira eenyututti dhimma bahaa jira eenyutu lafarraa buqqa'aa jira biyya kana keessatti eenyutu maqaa investoriitiin saamichatti jira eenyutu liqii baankii argata eenyutu immoo hiyyummaatti dabalamaa jira ishee dhuma dur qabu sanallee dhabee jireenya gadadootti gaddeebi'aa jira gaaffii akkasiiti kan nu gaafachuu nurra jiru malee anamma beekumsa kootiitti nan dhibu yoo biyyooti kuni lafa jiran sanarraa sochii adda addaa mul'isu jalqabanii kan eegamus kanuma gatii ta'eef naman dhibu isin jechuu barbaade kan gaaffii nuyi gaafachuu nurra jiru garuu waan nama sii dhufe kana eenyutu saamichatti jira eenyutu itti gargaaramaa jira kun waa hedduu dhayyuuti fakkeenyaa fi eeyyama argatanii hojii tokko irratti bobba'aniituma hojjetanii ofiis guddatanii biyyas guddisuuf iyyuu haalumti eeyyamni sun itti kennamuu fi carraan sun banamu iyyuu beekumsa yookaan dandeettii yookaan riisoorsii abdii qabu irratti osoo hin taane walitti dhannaa siyaasaatii wajjin kun gaa hedduu nu haasofsiisuu danda'a waan akkasii jira. Eessa dubbiin? Dubbiin achi jirti. Kan biyya hamma nu hubadhutti hamma naa galutti dubbii hamaan gara sana jira. Karaa biraatiin ammas immoo kan afaan ammoo kan himamaa tureef himamaa jiru biyyattiin kun himaammata dinagdee developmental state jedhamu tokkoyyuu faana buutii jedhama jalqabaa imaammanni kun kan akkamii katame amma tokko karaa biraatiin
biyyoota biraatti keessaa'u naannoo eeshiyaa indiyaa fa'itti bu'aa gaarii argamsiisa jedhu kunuu mul'achaa jira Itoophiyaa keessatti waan inni ta'e dura nuyi miikaayitu maal jechuu kana. Egaan daawwattoota keenyaa marii waa'illi keenya Tasfaayee Dheeressaa Piroofeesar Tafarii Margoo waliin jalqabe hin xumuramne torban kutaa lammaffaaf isa xumuraa qabannee dhiyaanna amma torbanitti torban gaarii.